Keessattuu humni maqaa abaa'oo shaneedhaan of waamu iddoo adda addaatti qabsoo karaa nagaa dhiisee adeemsa heeraaf seeraan dhiisee karaa nagaatiin ala humnaan aangoo to'achuudhaaf caasaa mootummaa kan itti diggame gandoon aanoleen manneen murtii kan itti diggaman saamichi bal'aan kan itti gaggeeffame uummanni bal'aanis kan itti dararamaa ture ta'uusaa hundi keessaniyyuu kan yaadatanidha. Adeemsa kanaanis godinaaleen Oromiyaa keessattuu lixaaf kibbarratti miidhaa guddaan hawaasa keenyarra gahee ture. Isa kana sirreessuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa federaalaa faanas ta'uudhaan hawaasa keenya hundaa ol uummata keenya hirmaachisuudhaan hojii bal'aan hojjetamaa ture jira. Hojii bal'aa hojjetamaa ture kanaan kibba Oromiyaa irratti karaa guutumaan guututti jedhamutti godinaaleen naannoo sana jiran nagaa ta'anii jiranii olaantummaan seeraa mirkanaa'ee jira. Uummanni dararamaa ture karaa guutuu ta'e akka nagaadhaan galee bahuu danda'u sochiin diinagdee akka banaa ta'u ta'eeti kan jiru. Caasaaleen mootummaa diigamanii turan caasaan gandaa caasaan aanaa deebi'ee ijaaramee jira. Kanaaf naannoo kibbaatti asifachitti nama tokkoon nama lamaan rakkoo akkuma barame uumamuun alatti olaantummaan seeraa karaa guutuu ta'een mirkanaa'ee uummanni keenya bahuuf galuun uummata keenyas karaa guutuu ta'een mirkanaa'ee jira jechaadha. Lixa Oromiyaa irratti akkuma yaadattan daandiin hundi cufamee manneen hojii mootummaa cufamanii manni murtii cufamee gandi aanaan diigamee dararaa guddaadha kan ture. Baankiiwwan saamamanii lubbuun namoota hedduu caasaa mootummaa qaama nageenyaa hedduu milishaa hooggantoota gandaa hooggantoota aanaa hooggansa hanga naannootti aarsaan qaaliin uummata keenya fuuldura dhaabbatamee kaffalameeti kan jiru. Sanaan booda uummata keenya hirmaachisnee hojii bal'aa hojjetameen tokkoffaa nagaan karaa guutuu ta'een akka mirkanaa'uuf qaama hunda hirmaachifamee hojii hojjetameen yeroo ammaa kana turtii guyyoota 5 darbe Qeellam Wallaggaa, Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa fi Horoo Guduruutti gooneen sochii bal'aa achi jiru. Kanaan dura hojjetamaa ture gamaagamneen biyyi nagaa ta'uusaa biyyi hundumtuu karaa guutuu ta'een rakkoo tokko malee namni bahee kan galu sochii bal'aan kan itti godhamu pirojektoonni hedduun kan itti hojjetaman ta'uusaa argineeti kan jiru. Rakkoo kana sirreessuudhaaf mootummaan tarkaanfilee adda addaa fudhatee jira. Olaantummaa seeraa irratti qaama kam faanayyuu mariin irratti hin godhamu. Olaantummaa seeraa irratti qaama kam faanayyuu kun hin ta'a kun hin ta'u hin jedhu. Olaantummaa seeraa irratti mariin godhamu tokkoyyuu hin jiru. Olaantummaa seeraa mirkaneessineet sanaan booda waan jiru irratti mari'atamu jechuudha. Seerri yoo hin jiraanne olaantummaan seeraa yoo hin jiraanne homtuu hin jiraatu. Hiyyummaadhaan jiraachuun hin danda'amu. Rakkoo keessa jiraachuun hin danda'amu. Waa hundaaf bu'uurri olaantummaa seeraati. Kanaaf olaantummaa seeraa irratti hojii bal'aa hojjetameen yeroo ammaa kana caasaan gandarraa aanaan godinni diigamee ture guutumaan guututti ijaaramee shaakallii bal'aa ji'oottan darbe hojii bal'aa ji'oottan darbe hojjeteen karaa guutuu ta'een hojiitti galeeti kan jiru. Dhaabbileen mootummaa cufamanii turan akka hojii eegalan taasifamee jira. Pirojektoonni lixarratti qabaman pirojektoonni sadarkaa mootummaa naannootiinis mootummaa federaalaatiinis qabamanii turan sababa nageenyaa kanaan kan hojiirra turanis dhaabbatanii turanii kan immoo bara kana qabaman caalbaasii isaanii baasnee kontiraaktara galchuu hin dandeenye ture. Kun amma haalli isaa jijjiiramee pirojektoonni dhaabbatan kan jalqabanii jiranii kontiraaktaroonni galanii hojii isaanii qabatamaadhaan hojjetaa jiru. Kana dirreerra deemnee ilaallee jirra. Pirojektoonni jalqabamuu isaarraa kan ka'es kan waggaa baay'ee turan xumuramaa jiru. Pirojektoonni haaraas bara kana akka naannootis federaalatti pirojektoota gurguddoo qabaman boodatti deebi'aa. Isaan irrattis hojii bal'aa hojjetameen amma diizaayinii isaanii namni galee diizaayinii isaanii hojjetee caalbaasiidhaaf qophaa'aa kan jiran. Kanaaf sochiin hawaasa dinagdee lixa Oromiyaa irra jiru akka asitti kallattii adda addaatiin haasa'amu olola bal'aa maqaballeessii bal'aa gaggeeffamu duntaan dhugaatti Wallaggi nagaa keessa jira. Biyya nagaati biyya dhugaati rakkoon tures cabee
sirratee jira jechaadha. Kanuma bu'uura godhannee uummata faana marii bal'aa gaggeessine Qeellam irratti, Najjoo irratti, godinaalee aanulee muraasa irrattis marii gaggeessinee jirra. Gimbii irratti, Naqamte irratti, sana alattis Horroo irratti, Shaambuu irratti, aanulee baay'ee irrattis uummata argannee uummata faana mari'annee kan jirru. Marii kanaan kan irratti walii galame uummanni nageenya isaa akka kabachiisaa jiru, ammas nageenya isaa irratti qaama kan faana iyyuu akka mari'an ifatti nutti himee jira. Mootummaanis olaantummaa seeraa mirkaneessuu, nagaa fi tasgabbii uumuu irratti gahee isaa akka taphatu jala muree ifoomsee jira jechaadha. Kana bu'uura godhannee sochii caasaa mootummaa deebi'ee waan ijaarameef olaantummaan seeraa qaamoleen raawwachiisan hundumtuu karaa guutuudhaan hojii isaaniitti waan galaniif uummanni bal'aan fi humni guddaan nageenyaa kan ta'e nageenya isaa kabachiisaa fi karaa sirriidhaan sochii hunda qindeessee rakkoo jiru hiikaa waan jiruuf haalli jiru guutumaan guutuutti waan jijjiirameef uummata faana itti fufiinsaan hojii hundumtuu kallattii akka qabatee deemu irratti walii galamee jira jechaadha. Kana qofa osoo hin taane humnoonni kun badii hedduu raawwatanii jiran. Badii suukaneessaa seenaa uummata keenyaa keessatti boqonnaa gurraacha ta'ee kan bara baraaf jiraatu yeroo hunda kan itti qaanuuf raawwatamee jira uummata irratti. Badii raawwatame kun, badii humnoota kanaan raawwatame kun lammaffaa uummata keenya irratti deebi'uu hin danda'u irra jiraatu jechaadha. Kanaaf mootummaan itti gaafatamummaa guutuu fudhachuutu irra jiraata. Dirqama mootummaatis jechaadha. Mootummaan nageenya uummataa kabachiisuudhaaf dirqama guutuu qaba. Olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf dirqama heera mootummaa naannoo Oromiyaatiin nutti kennametu jira. Dirqama heera biyyattiitiin mootummaa federaalaatiif kennametu jira. Heera giddugaleessa godhatee mirgi dhala namummaaf mirgi dimokiraasii karaa guutuu ta'een akka kabajamu, namni bahee akka galu, sodaa tokko malee akka socho'uu danda'u taasisuu irratti cimsinee kan hojjennu ta'uun isiniif ibsuu barbaada. Hojii opereeshinii hojjetamaa turee fi nageenya eegsisuudhaaf hojii hojjetamaa ture mijeessuudhaaf humnoonni kun keessattuu bu'uuraalee misoomaa kan akka teelekoomii ofiifis hin fayyadamu, kaan immoo barbadeessuu irratti hirmaachaa turan. Hooggantoonni teelekoomii lixarra jiran ajjeefamanii jiru. Ogeessonni teelekoomii lixarra jiran ajjeefamaa butamaa kan turani. Bu'uuraalee misoomaa teelekoomis miidhama guddaatu irra ga'ee ture. Kana karaatti galchuudhaaf ji'oottan darbe hojii bal'aan hojjetameera. Tajaajilli teelekoomis addaan citee akka opereeshiniin sun karaa guutuudhaan gaggeeffamu taasifamaati kan ture. Amma marii uummata faana gooneenis haala qabatamaa lafarra jiru argineenis qaamni nageenyaa sochii godheen caasaan keenyas haala qabatamaa irra jiruun tajaajilli teelekoomii guyyaa har'aa jalqabee lixarratti akka tajaajila kennu murteessee jira jechuudha. Kun uummanni keenya tajaajila kana argachuudhaan sochii hawaasa dinagdee isaa, hojii misooma isaa karaa barbaadamu akka socho'u gochuudhaaf haalli akka mijatu taasifamee jira. Kana keessatti tajaajilli kun akka addaan citus kan godhame rakkoo ture hiikuudhaaf kutannoo turerraa kan ka'edha jechaadha. Ammas rakkoon kun fuula tokko qabatee waan jiruuf, karaa qabatee waan jiruuf tajaajilli kun guyyaa har'aa jalqabee akka banaa ta'u mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee jira. Murtee kanas ifoomsuun barbaada jechaadha. Dabalataan lixi Oromiyaa qofa osoo hin taane kibbi Oromiyaa ololli baay'een gaggeeffamaa ture. Tajaajilli bilbilaa citaa ture jedhamee Gujiif lixa Wallagga irratti jedhameeti ololli bal'aan gaggeeffamaa ture. Tajaajilli kibbarra jiru duras kennamaati kan ture, ammas inni kennamuun kan itti fufu ta'a jechaadha. Lixa irratti keessattuu godinaalee arfan kana maqaa balleessuu akkuma dirree waraanaa ta'etti akka namni baheen garletti akka uummanni achi jiru uummata miidhaa bal'aa gaggeessutti maqaa balleessinni bal'aan gaggeeffamaa tureera. Kun sirreeffamutu irra jiraata. Uummanni Wallaggaa uummata jaalalaa, uummata dhiifamaa, uummata dhugaa beeku, uummata safuu qabu, uummata aadaa qabu, uummata
waggoottan dheeraadhaaf bilisummaa uummata Oromootiif qabsaa'aa ture, rakkoo uummata Oromootiif qabsaa'aa ture, uummata dhugaa barbaachaaf dhamaa turedha uummanni Wallaggaa. Malee uummata kara deemaa hundumtuu maqaan ta'an itti kennee mataasaa akka gadi cabu, akka saalfatu, akka ofitti saalfatu uummata taasifamuu miti jechaadha. Kun karaa kamiinuu fudhataman qabu jechaadha. Miidiyaaleenis haa ta'u qaamoleen gocha akkasirratti hirmaatanii bobba'anii hojjetan ammaan booda mootummaa naannoo Oromiyaa araarama tokko malee tarkaanfii irratti fudhate jechaadha. Uummanni kun uummata hayyuu hedduu of keessaa qabu. Uummata qormaata hedduu keessas darbe. Uummata hayyoota biyya kana ijaaran, qabsaa'ota gurguddoo uummata horate. Uummata bilisummaa walqixxummaan har'a arginu kun akka lafa qabatu gahee guddaa taphate keessadha uummanni Wallaggaa. Akka kitaaboleen afaan kush ibsanitti Wallaggaa jechuun tokkummaa guddaa jechuudha. Tokkummaa qofa hin ta'in tokkummaa guddaa jechuudha. Hiikoon humti isaayyuu tokkummaa sirrii, tokkummaa guddaa, tokkummaa olaanaa jechuudha. Hiikoon humti Wallaggaa jedhu jechaadha. Kanaaf uummata sabaaf sablammii hundumtuu bilisummaadhaan keessa jiraatudha uummanni Wallaggaa. Amantaa hundumtuu walqixxummaadhaan uummata keessa jiraatudha. Yeroo bara 1977 beelli biyya kana yeroo rukutu, uummata Walloo yeroo beelli rukutu, uummanni Walloo kan itti dhiyeesse Wallaggatti. Gaafa 1980 dhumarra 90 jalqabarra Harargeetti 97 dabalatee yeroo beelli qunname uummanni keenya Harargee kan itti dhaqee boqote uummata Wallaggaatti. Uummata akkasiitu uummanni Wallaggaa. Uummata nagaadhaan, uummata simatee beela dandamachiisu, uummata simatee rakkoo dandamachiisu, ofitti qabu, uummata jaalala beeku, uummata tokkummaa beeku, tokkummaa jechuu maal akka ta'e uummata beeku, dhugaa jechuu maal akka ta'e uummata beeku dha uummanni Wallaggaa. Kanaaf maqaballeessiin gaggeeffamaa jiru kun kan uummaticha bakka hin buune, kan godinicha bakka hin buune, kan naannoo keenya bakka hin buune ta'uusaa, gochoonni achitti raawwatamanis kan humnoota muraasaan fedhii siyaasaa qabaniin, faayidaa dhuunfaa isaanii humnaan uummata irratti fe'uu warra barbaadaniin gocha raawwatamaa ture ta'uusaa sirriitti ifa ta'utu jiraata jechaadha. Uummanni maqaa uummata Gujiitiinis warri maqaa uummata Gujiitiinis uummata Wallaggaatiinis daldaluu barbaadan fedhii isaanii guddaan mootummaa fi uummaticha addaan baasudha. Mootummaa fi uummata addaan fageessudha. Fi erga addaan fageessanii booda ofii to'atanii fedhii barbaadan sana humna ittiin raawwachiisan gochuudha. Hoosteej gochuudhaaf yaaliin godhamaa ture jechaadha. Kun dirree dimokiraasiif bal'isuudhaaf karaan baname sun dogoggorootni kun akka uumaman carraa banee jira. Ammaan booda dogoggoroonni kun lamuu uummata keenya irratti hin deebi'anii uummanni keenyas seenaasaa duudhaasaa kaleessaa itti fufsiisee seenaaf duudhaasaa kaleessaa kana qabatee kallattii maraanuu fuulduratti deemuu danda'utu itti jiraata. Ololli isinirratti deemsifame wanti isinirratti dubbatame hunduu isaa sobaa kanan dhagayinaa bilisummaadhaan baatanii socho'uu, hojjettanii jiraachuu, jiruuf jireenya keessan jijjiiruu, akkuma kaleessaa tokkummaa dhugaa, akkuma kaleessaa tokkummaa guddaa akkuma maqaa keessanii qabdan san isatti fufsiisuudhaaf hojii cimaa hojjettanii jirtu. Isaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaa uummata keenya, uummata Wallaggaa, uummata lixa Oromiyaa irratti argamtan maraaf guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Ammas nageenyi kun itti fufuu kan danda'u, ce'uu kan danda'u, jijjiirama barbaadamu bira ga'uu kan danda'u ammas yoo isin jabaattanii nagaaf qe'ee keessan akkuma amma jalqabdan kan itti fufsiisan akka ta'e asumaan ibsuun barbaada jechaadha. Akka waliigalaatti sochii hawaasa dinagdee lixa Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jiruun keessattuu naannoo misooma irratti hojii guddaan, hojii bal'aan jalqabanii jiru. Inni guddaa fi inni murteessaan tokko lixni Oromiyaa lafa asiidiidhaan miidhame waan qabuuf lafti inni qabu sun akka oomisha isaaf ta'uun akka ta'u gochuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoo addaa kennee irratti hojjechaa turee jira. Hojii hojjechaa ture kanaan keessattuu
kuduraa fi muduraa irratti avukaadoo irratti buna irratti karaa adda ta'een bajata adda ta'e ramadee shaayii irratti hojiin addaa jalqabamee jira mi'eessituu irratti hojiin addaa jalqabamee jira kana gochuudhaan uummanni keenya oomisha asidummaa babal'isan caala oomisha asidummaa dhangaggaa'ummaa biyyee sirreessuu danda'an akka oomishuuf bajanni ramadamee hojii bal'aan jalqabamee jira isa kanas qabatamaan arginee jirra bara kana ololli deemaa ture akkuma jirutti ta'ee uummanni keenya keessattuu lixa Oromiyaa irratti jiru hojii bal'aa hojjetee jira qabeenya uumamaa irratti lafti bal'aan qabeenya uumamaadhaaf yeroo jalqabaatiif qofforamee jira biqiltuun miiliyoonota dhibba hedduudhaan godinaalee arfan irratti dhaabbachuudhaaf qophaa'anii jiru isa kana uummanni keenya ammas cimsee akkuma amma jalqabeetti karaa guutuu ta'een lafa qabsiisuudhaaf akka jabaatee hojjetu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada pirojektoonni bishaanii daandii asfaaltii daandii giraavilii eerpoortiin Dambidolloo xumuramee jira eerpoortiin Naqamtee xumuramuu irratti argama pirojektoonni bishaan fi daandii kan asfaaltii jalqabaman kan xumuramuu qaban akka xumuraman xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira kan bara kana immoo eegalamuu qaban immoo akka eegalaman karaa adda ta'een mootummaan naannoos mootummaan federaalaa karaa adda ta'een xiyyeeffatee irratti hojjetaatti kan jiru pirojektoonni asfaaltii 27 naannoo keenyatti qabaman keessaa pirojektiin 13 godinaalee lixaa irratti kan qabamanii pirojektoota 13 kan ammoo rakkoo nageenya tureen qorannoo gaggeessuu hin danda'amne amma garuu nageenyi waan bu'eef qorannoon xumuramee jira qorannoon hunda isaa xumurameera caalbaasii keessatti argama innis akka jalqabu mootummaan xiyyeeffatee irratti hojjechaa jira bishaan waggaa dheeraa turan xumuraatti kan jiru fakkeenyaaf kan kana hangarguttiin xumuramee jira kanneen biroos kan saqalaa kanneen biroos xumuramanii jiru magaalaa gimbii jirtan sadan dhufu keessatti xumurama kan magaalaa Dambidolloo amma gannaatti waa hundi isaa xumuramee sarara magaalaa keessatti diriirsutu kan dhaabbate rakkoo nageenyaatiin inni amma hin jalqaba torban kana keessa isas karaa guutuu ta'een hin xumurraa kana gochuudhaan caalmatti misooma lixarratti jiru jajjabeessuudhaaf hojii bal'aan hojjetamaa jira ibsaan hanqinni ibsaa guddaadha kan ture sabsteeshinoota muraasa kan turanii isa kana hiikuudhaaf mootummaa federaalaa faan xiyyeeffannoon gama muummicha ministeeraatiinis kennamee sabsteeshiniin kan eerpoortis kan daandii asfaaltiin sila kaasaa ture fi jallisii irratti muummichi ministeeraas xiyyeeffannoo addaa kennaniit kan hojjechaa turanii keessattuu immoo kan sabsteeshinii hidha sadiitu jira Wallagga keessaa garuu ibsaan hin turre kun sirrachuu waan qabuuf magaalaa Shaamburatti sabsteeshinii guddaan olumoos xumurarratti argama magaalaa Najjootti kan naannoo sana aanolee naannoo sana tajaajilus xumuramuu irratti argama kana gochuudhaan misooma naannoo sana jiru jajjabeessinee hojjechuutu nurraa eegama jedhamee xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira Wallaggi qabeenya uumamaa bosona bal'aa buna bal'aa albuuda hedduu pilaatineemii warqii kanneen biroos kan qabudha isa kana yoo jabeessinee hojjenne yeroo gabaabaatti naannoo jijjiiramuu danda'udha qabatamaadhaanis argaa jirra jijjiiramaa jira ummata keenyaafis naannoo sana jiruuf amma jallisii gurguddoon jalqabaman amma xumuramanitti jallisii xixiqqoonis amma jalqabaman amma xumuramanittis paampiin mootummaan naannoo Oromiyaa akka dhiyeessu murtaa'eeti jira isas paampii dhiyeessinee sochii naannoo sana jiru hunda karaa qabsiisuudhaaf xiyyeeffannoodhaan kan hojjennu ta'uu isaan ibsuu barbaada jechaadha. Warreen as ta'anii waa'ee waan hedduu dubbatan kan isaan gorsinu dhaqanii akka ilaalan dhaqanii akka mirkaneeffatan waggaa tokko darban kana keessatti akkuma hundi keessa yaadattan gaafa jalqabas hojii kanaanis fudhadhu hojii jalqaba kanan jalqabe Dambidolloo irratti gimbii akkasitti itti deddeebinee kan hojiin kun hojjetamaa ture ammas dhaqnee dhufneerraa konkolaataadhaan deemamaa karaa hundi biyyi hundi nagaadha warri as teessanii waan adda addaa haasa'an yaada adda addaa qaban quqamnoo jiraate dhugaatti uummata cinaa dhaabbachuunoo jiraate baatanii akka daawwattan akka laaltan waan qabatamaa lafarra jiru akka dhaqxanii mirkaneeffattan asumaan isin hubachiisuun barbaada sochiin achi jirus
akka itti fufu hundumtuu qaamni hundumtuu hawaasni bal'aan keessattuu qonna uummanni keenya bal'aan xiyyeeffatee sirriitti hojjechuu danda'u tura jiraata akkuma amma jalqabe uummanni inni kaanis kana deeggaruu danda'utu itti jiraata caasaan gandarraa kaasee karaa guutuu ta'een hojiitti galee jiru kun cimee wal utubee wal ijaaree kallattii maraan harka wal qabatee jabaatee hojjechuu danda'utu irra jiraata kana qofa duntaan immoo rakkoolee turaniin miidhama ture sirreessuudhaafis uummanni hundumtuu garaa walitti fayyee namoota karaarra ba'anis karaatti deebisee akka waa hundi jijjiiramu xiyyeeffatee akka hojjetu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Kana alatti qaamoleen nageenyaa naannoos kan federaalas waa hundaan dura uummata dursa godhachuudhaan akkuma uummata fuuldura dhaabbatanii aarsaa kaffalaa turtan ammas sun cimee itti fuutura jiraata. Hojii keessan sa'aatii 24 kallattii nagaa fi tasgabbii uummata keenyaa karaa guutuu ta'e mirkaneessee fuulduratti itti fufsiisuun dirqama isinitti kenname of eeggannoo cimaadhaan bahaa deemutu isinirra jiraata. Hojii bal'aan mayoonaa hojjettan akka itti fufiinsa qabaatuu fi galma barbaadamu bira akka ga'u akka cimtanii hojjettan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Uummanni obsa qabaachaa turtaniif aarsaa kaffaltaniif hojii bal'aa hojjettaniif immoo irra deebi'ee guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Akka waliigalaatti karaan amma jalqabne kun biyya kana keessatti karaa tokko qofadha. Karaan sunis uummata bal'aatu qabsaa'ee fide. Karaa nagaa, karaa dimokiraatawaa, karaa murtee uummataa. Aangoon kamiyyuu kan argamu murtee uummataatiin qofa, filannoodhaan qofa. Filannoo ji'oota muraasa naafee paartiin kamiyyuu olola diigumsaa keessaa of baasee kallattii diigumsaa fi miidhaa uummatarraan ga'urraa deebi'ee adeemsa duubattafaa adeemsa waggaa biyya kana keessatti waggaa 60-70 yaalamee jijjiirama fiduu dadhabe. Afaan qawweetiin jijjiirama fiduudhaaf afaan qawweetiin fedhii fi mul'atoo fi milkeessuudhaaf kallattii deemamu sanirraa bahanii yeroo hunda uummata giddu galeessa godhatanii yaadaaf yaadaan qofa falmuudhaan yaada ijaarame tarsiimoo ifa ta'e kallattii ifa ta'e qabatanii dhiyaatanii uummatatti dhiyaatanii uummanni akka murteessu uummanni akka waan barbaadu lafa kaa'u uummanni waan barbaadu murteessee kallattii sanaan akka waa hunda milkeeffachuu danda'u kallattii sana akka hordoftan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Karaan kanaa ala jiru karaa badiiti. Karaan kanaa ala jiru karaa isinis hin fayyan uummata bal'aas hin fayyannedha. Karaan kanaa ala jiru karaa diigumsaati. Karaa waa hunda balleessuudha. Karaa waa hunda diiguudha. Karaan nagaatiin ala karaan jiru hundumtuu karaa eenyumayyuu hin fayyannedha. Isinis hin fayyadu. Hundaa ol immoo hunda kan caalu uummata keenya uummata bal'aa uummata Oromoo fayyadu. Kan uummata keenya fayyadu kan injifannoo keenya akka tiksinu nu gargaaru akka sabaatti harka wal qabannee akka ceenu kan nu gargaaru humnaan shiraan tonkoliidhaan ololaan oduun ta'an karaa sirriidhaan yaada mo'ataadhaan yaada dhiyeessanii uummata mariisanii uummanni akka murtee isaa murteessu gochuu murteen uummataa akka kabajamu gochuu murtee uummataa sana lafa kaa'u kana gochuudhaan akka sochootan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Karaa kana ala jiru irratti karaa seeraa alaatiin karaa heeraaf seera naannootiin alatti godhamu kamiyyuu mootummaan naannoo Oromiyaa sakandii tokkoof kan irratti mari'annee fi tarkaanfii fudhachaa akka deemu immoo ifoomsuun barbaada jechaadha. Heerri naannoo keenya kabajamuutu irra jiraata jechaadha. Tokkummaan uummata Oromoo heera mootummaa naannoo Oromiyaati. Caasaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Heeraa fi caasaa kana paartiin mo'ate kamitti darbuu danda'a. Wabiin uummata keenyaa, wabiin tokkummaa uummata keenyaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Wabiin utubaan isaa heera mootummaati. Heera uummanni kun tumatedha. Paartiis miti, hoggansa tokkoof lamas miti, sadis miti. Wabiin uummata keenyaa heericha. Wabiin uummata keenyaa caasaa instituushinii amma dakaatti ijaarate, amma gandaatti ijaarate kan. Isa kana karaa guutuu ta'een akka inni hojiitti hiikamu akka cimaa deemu jabeeffamee hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Isa kanarratti hundumtuu gahee isaa taphachuutu irra jiraata jechuudha. Lammiin keenya dhalattoonni naannoo keenyaa biyya alaa jirtanis diyaaspooraanis warra biyya keessas hundumtuu dhaabbilee siyaasaas garaagarummaa amantii malee garaagarummaa siyaasaa malee caasaa mootummaa cimsuu irratti hojjechuutu irra jiraata jechuudha.
maaliif yoo paartiin tokko mo'ates kan inni itti darbu caasaa kanatti waan biraatti miti heera kanatti kana diigee jiraachuu hin danda'amu kana diigamee waa'ee tokkummaa uummata Oromoo haasa'uun hin danda'amu tokkummaan uummata Oromoo sadarkaan magee kana kan ga'e caasaan kun karaa guutuu ta'een ijaaramaa waan dhufeef ammaan boodas tokkummaaf cimina keenya kan murteessu kana irratti hojii hojjennudha jechaadha akka uummataatti akka sabaatti akka biyyaatti immoo heera biyyattii heera mootummaa federaal dimokiraatawaa riippaabilika Itoophiyaa kana keessattidha kana irratti paartiin kamiyyuu walirraa fuudhuu danda'a uummanni waan barbaade murteessuu danda'a ol ba'uu gadi bu'uun hin jiraachuu danda'a jechaadha kanaafuu isa kana kallattii giddu galeessa godhateen deemuun baay'ee murteessaadha karaa kana alatti karaa duubattafaa karaa uummata miidhu karaa lubbuu uummataa dararu jiruuf jireenya uummataa dararu karaa ba'uuf galuu uummataa yaaddoo keessa galchu kamiyyuu uummata keenya irratti raawwachuun adeemsa duubattafaadha adeemsa injifatameedha biyya kana keessatti adeemsa injifatamee karaarra ba'eedha adeemsa kanarraa akka of qusattan luka lamaan deemurraa akka ofittistan karaa tokkoon qofa akka deemtan karaa sirrii karaa nagaa qofa akka deemtan karaa dimokiraasii qofa akka deemtan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada karaa kana ala qaama deemu kamirratti iyyuu immoo mootummaan naannoo Oromiyaa araarama tokko malee mamii tokko malee uummata isaa hirmaachise tarkaaffii keessa deebiin qabne fudhachaa akka deemu asumaan ibsuun barbaada kana goonee jennaan karaa nagaatiin karaa dimokiraatawaa ta'eetiin hunduu irratti hirmaatee deema taanan qormaan asifachitti mul'atu rakkoon asifachitti mul'atu hundumtuu karaa hin qabata uummanni keenya fimmoo rakkoo olaanaan rakkoo dinagdeeti rakkoo hiyyummaati rakkoo gadadooti utuu qabeenya qabnu utuu albuuda qabnu utuu bishaan lafarra yaa'u qabnu uummanni keenya bishaan dhuguu hin qabu utuu bishaan galaanni yaa'u oomishni keenya bokkaarratti qofa xiyyeeffata kun sirreeffamutu irra jiraata jechaadha kan ammoo namni biraa sirreessuu hin danda'u uummanni keenya bal'aan hooggansi hayyoonni jirtan irratti hirmaattanii misooma uummata keenya ariifachiisuu irratti cimsinee halkanii guyyaa wal deeggaree hojjechuu danda'u irra jiraata jechaadha misooma uummata keenya irratti wal deeggaru daandii noo ba'e uummatatti fayyadamu ibsaan oo galee uummata fayyadamu eerpoortii noo xumurame uummata fayyadamu jallisii noo xumurame uummata qonnaan bulaatu jiruusaa jijjiirama karaa badiitii kan jennuuf ikkoo tokko kanaaf kun akkan hojjetamne gochuun kanarratti danqaa ta'uun diinummaan kana caalu hin jiru uummataaf diinummaan kana caalu hin jiru misooma irratti uummata badhaadhina uummataa irratti danqaa ta'uun nurra hin jiraatu jechaadha isa irratti wal gargaaruu wal deeggaruu garaagarummaa siyaasa irratti immoo wal falmuu yaadaan isa immoo murteessaa nuu mita murteessu murteessaa immoo paartiilee siyaasaa mita murteessu uummanni akka murteessu gochuu uummataaf dhiisuu kana irratti cimsinee hojjechuu danda'utu nurra jiraata miidiyaaleenis hayyoon namoonni adda addaa paartiileen siyaasaas akka deemtanii daawwattan qabatamaadhaan akka laaltan asumaan isin affeeruun barbaada astaanii yaaddoo fi sodaa uummata keessatti naqu yaaddoo fi sodaa ijaaruu yaaddoo fi sodaa utubuu oduun ta'an uummata keessa deemanii aarsaa uummanni kaffalu hunda uummata faana kaffalanii uummaticha utubanii tasgabbeessanii karaa inni barbaadamutti ceesuu irratti hundi keenya akka wal gargaaruu fi wal cinaa dhaabbannu asumaan waamicha kun dabarsaa olaantummaa seeraa akkuma amma jalqabne itti fufsiisnaa karaa guutuu ta'eenis mirkaneessaa deemnaa kanarratti mamiin tokko shakkiin tokko mariin tokko hin jiraatu jechaadha isa kana cimsinee harka wal qabannee itti fufnaa kan jedhu ibsuun barbaada akka federaalattis kabajamoo muummichi ministeeraa Dr. Abiyyis lixa Oromiyaa irratti xiyyeeffannoo guddaadha kan godhanii bajeta hedduudha bara kana haala nageenyaa jirutu nun hojjisne malee bajeta hedduudha kan amma eerameen alatti hojii bal'aadha kan jalqabame isa akka cimeetti fufu akka hojiitti hiikamu caasaaleen federaalaas akkuma amma jalqaban deeggarsa barbaachisu hunda kallattii muummichi ministeeraa kennaniin cimsanii akka itti fufan asumaan waamicha koo irra deebi'ee dabarsuun barbaada hojiileen akka federaalattis akka naannootis jalqabaman xiyyeeffannoon kenname kun yoo jabaatee hojjetame naannoon sun naannoo sanaaf qofa oduu hin taane biyya guutuudhaaf hafuu kan danda'uu fi qabeenya guddaa kan qabu ta'uusaan ibsuu barbaada jechaadha. Kana alatti dhibee koronaa faana wal qabatee kan jirudha. Dhibee koronaa faana wal qabatee kan jiru mootummaan naannoo Oromiyaa erga dubbiin kun uumame kaasee taaksifoorsii adda addaa hundeessee koreen amma gandaatti hundaa'ee hojiitti galee jira. Naannoo irratti koreen aanaan hoogganamu
godina irratti bulchitootaaf magaalota irratti kantiibootaan aana irrattis bulchaadhaan ganda irrattis bulchaadhaan kan hoogganamu hojii kamiyyuu hundi dhaabbatee hojii kanaaf dursi akka kennamu kallattiin kaa'ameeti kan jiru kallattiiwwan kaawwaman sana karaa guutuu ta'een hojiitti kuu danda'u dura jiraata. Karaa guutuu ta'een kallattiiwwan kana qaamolee cabsan irratti immoo mootummaan tarkaanfii seeraa fudhachaa deema jechaadha. Jalqabnee jirra manneen dhugaatii, manneen bashannanaa, manneen amantaa irrattis tarkaanfii fudhachuu jalqabnee jirra. Manneen amantaa irratti tarkaanfii fudhachuu jalqabnee jirra jechaadha. Kuni kallattii mootummaan kenname. Dhibeen kun dhibee hamaadha. Dhibee yeroon kenninedha. Dhibee uummata keenya kallattiin taaneen digumsan taaneef dhibee saaxiluudha. Dhibee kana uummanni keenya of eeggannoo cimaadhaan yoo itti deeme ofirraa ittisuu danda'a. Of eeggannoon kun waan garuu balaan nutti dhufu balaa hamaadha. Kanaafuu harka wal fuudhuu dhiisuu, walitti sissiquu dhiisuu, aadaawwan jireenya barre keessaa bahuu, daldalli walirraa sissiqnee daldala gaggeessuu. Biyya keenya keessatti namni hundi keenya iyyuu guyyaa guyyaadhaan biteetti namni kan jiraatu kuufaama qabaatee kan jiraatu baay'ee xiqqaadha keessattuu magaalota irratti. Kanaafuu isa kana daldalli adda addaa xiqqaan iddoo hundatti jiraachuu irra jiraata. Nyaachi dhiyaachuu qaba. Waa akka faranjii waa hunda cufnee waa hunda goonee deemuun baay'ee rakkanna. Kanaafuu isa irratti of eeggannoo cimaa goonu daldalli xixiqqaan bittaaf gurgurtaan jiraachuu danda'u irra jiraata. Garuu sochii magaalota keessa tiraanspoortiidhaan, baajaajiidhaan, taaksiidhaan deemu amma danda'ame hundi keenya iyyuu hir'isuu danda'utu irra jiraata. Dhaabbachuu qaba. Sochiin akkasii dhaabbachuu danda'utu irra jiraata. Manneen amantaa namoota walitti qabanii waaqeffachuun dhaabbachuutu irra jiraata. Kadhachuun dhaabbachuu qaba. Isa qofa osoo hin taane immoo waltajjiin adda addaa, sochiin babal'aan adda addaa kamiyyuu dhorkaadha. Isa kana kallattiiwwan murteewwan mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee hundayyuu caasaan nageenyaa, caasaan seeraa hundumtuu xiyyeeffatee tarkaanfii fudhachuu irra jiraata jechaadha. Tajaajila lammummaa irratti waamichi bal'aan godhameera. Abbootiin qabeenyaa deeggaraa jirtu. Dargaggoonni naannoo keenyaa hojii bal'aa hojjechaa jirtu. Kanaaf guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Isa kana immoo cimsinee baadiyyaa hunda keessatti dargaggeessi keenya galee uummanni keenya bal'aan hirmaatee barsiisuu, uummata hubachiisuu, uummata dammaqsuu, uummata karaa qabsiisuu irratti cimee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kallattii maraanuu uummata barsiisuu irratti xiyyeeffatanii akka hojjettan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaada. Namoonni qabeenya qabdan, midhaan kennuu, qabeenya kennuu, namoota deeggaruu, wantoota barbaachisan dhiyeessuu irratti hojii jalqabdan akka ammas cimsitanii itti fuftan asumaan dhaamsa kiyya dabarsuun barbaada. Tajaajilli lammummaa kan irratti cimsinee hojjenne keessattuu hawaasa keenya gandarra jiru qonnaan bulaa, horsiisee bulaa, jiraataa magaalaa barsiisuu irratti dargaggeessi keenya qulqullinni magaalaa akka eegamu, gandaa naannoo akka eegamu irratti xiyyeeffatanii hojii jalqabdan akka cimsitanii itti fuftan asumaan dhaamsa dabarsuun barbaada. Caasaan mootummaa naannoo irraa kaasee amma gandaatti jiru of eeggannoon cimaadhaan halkanii guyyaa xiyyeeffatee dhibee kana ittisuu irratti qaamni hundumtuu karaa adda ta'een xiyyeeffatee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Ogeessonni fayyaa tattaaffii fi dadhabbii halkanii guyyaa gochaa jirtan as naannoo irraa kaasee isa guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Yeroo qormaataa kana irratti dirqama ogummaa qabdan, dirqama lammummaa qabdan cimsitanii bahuudhaan balaa kana uummatarraa akka ittistan asumaan dhaamsa dabarsuun barbaada. Miidiyaaleenis xiyyeeffatanii keessattuu FMO'n keenya ammas uummata bal'aa bira kan ga'u FM'dha, reediyoodha. Kanaafuu FM fi reediyoon hojii biraarraa dhaabbatee hojiiwwan kanarratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba jechaadha. Namni televizyiina qabu meeqaa kan jedhu televizyiinii iddoo meeqa dhaqqabaa kan jedhu baay'ee muraasa. Namni sooshaal miidiyaa ilaalu meeqa baay'ee xiqqaadha. Baay'ee xiqqaadha. Kanaafuu miidiyaa FM'ootaaf reediyoo irratti xiyyeeffatamee hojjechuun hojiin barsiisuu hojjetamuutu irra jiraata. Fuula fuulatti immoo uummanni barsiifamuutu qaba jechaadha. Hundaa ol uummata keenya har'a waamicha dabarsuu fi kadhaa dhiyeessuu fi kanan barbaadu tokkoffaa murtee mootummaan kenne raawwachuudha. Kanarratti cimsitanii deemuu danda'utu irra jiraata. Inni lammaffaaf inni baay'ee murteessaan manneen amantaa hundumtuu
musliima kiristaanatu hin jennu garaagarummaa tokko malee coomaaf sagadaan namni hundumtuu akka rabbi kadhatu akka rabbitti iyyuu dhibee kana akka rabbi nurraa deebisu namni hundumtuu amantaa isaatiin akka kadhatu amantaa isaatiin akka iyyuu amantaa isaatiin akka waaqa isaatti waaqa isaa akka gaafatu waaqa isaatti akka dhiyaatu asumaan dhaamsa koo isiniif dhiyeessuun barbaada. Balaan dhufe kun warra gurguddaanuu dandamachuu hin dandeenye nu keessa yoo gale immoo waan keessa hafnu hin ta'u miidhaa guddaa fida. Kanaafuu kadhannaadhaan rabbitti akka dhiyaattan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Kana goonee jabaannee jennaan immoo rakkoolee kana keessaa hin baana. Rabbillee nu gargaaraa injifannee nagaaf tasgabbiitti karaa guutuu ta'een hin deebina amantaa jedhuun qaba. Keessattuu immoo sochiin dinagdee akka hin dhaabbanne namni walirraa fafagaatee sochiin dinagdee akka hin dhaabbanne keenya kan dhibicha caalaa nu fixuu kan danda'u beela ta'a jechaadha. Kanaafuu of eeggannoo cimaan sochiin dinagdee akka hin godhamne of eeggannoo cimaan godhamutu irra jiraata jechaadha. Sochiin dinagdee dhaabbatee jennaan balaan taanetu nutti dhufa. Kanaafuu sochiin hawaasa dinagdee dhaabbachuun irra hin jiraatu jechaadha. Sun cimee itti fufuutu irra jiraata. Rabbi immoo nu gargaaraa keessaa baana. Akka waliigalaatti sochiiwwan dinagdee hawaasummaa akka Oromiyaatti jiran raawwiiwwan piroojeektii fi raawwii akka waliigalaatti jiru yeroo biraa bal'inaan ibsa isiniif dhiyeessinaa hojiiwwan hojjetamaa jiran akka sirriitti hubataman gochuudhaaf kan itti deemnu ta'a jechaadha. Galatooma. Inni gama ayyee egaa kabajamtoota